kadaan dokute haa kishiftallee uummata kiyyaa itti cabee raayyaattis biyya Itoophiyaa waliin ta'ee qaamolee nageenya waliin tahee dildil cite ijaarsisee liiban dirree wal dhaabatee wal arguuf uummata kiyyaa wal argee gammadee seeqati. Ardi moolaa yoon gishan. Qaam nageenya kadaan gasuun gubbaa jira kadaan daan gasuun eeguu jira maaf haasan. Yoo haasan immoo guyyaa itaanu waraanee maaf dhufee bakkumsuun hin namlola. Maanta maan ta'e maan deebi'u jira. Game over. Wanni amnu godhuu qabnu haayisanillee qubnu qabaatanii nama keenya haa du'e ni awwaalanna. Nama keenya haa madaa'e iyyaalanna. Jaarsi gootichi guddaa hariyyaa kolonsalleessi jaloo boqoofaa hariyyaa bordinneefaa ka biyya Ameerikaa du'e reeffi galuu jirullee ni awwaalanna. Ha waaqaan du'ellee awwaalannee ha nyaaphan du'ellee awwaalannee ha madaa'e wallaanannee ha du'e ha waaqaan du'e ha akka gootichi burroo dachaa awwaalannee ulfinni maruuf tolchinee nami daangaa eeguu qabuuf nami waraana loluu qabu deemee nami awwaaluu qabu awwaalee nam du'ellee ha nyaaphi jeesellee deemnee awwaalannee ha madaa'ellee deemnee yaalanna. Wanti qabamuun dhadha'uu kan kee madoo gaafachuu na dha'uu kan kee du'a daangaa irra du'e deemee tillaallachuu reebuu yaatu na kutuu kan kee aada hokkee tufuutee siin jedha. Waan sirra sodaadhaan qabu wanni. Waaqa malee dhugaa sodaadhaa waaqa sodaadhaa waan dibu waan nam gabbaran kan hin beeku. Aada hokkee tufuutee siin jedha. Liiba dirree isaa kuwaan soborona bareetu jaarsa raab gada quba na qabaadhu. Liiran quba qabaadhu na yoo siin jedhu na qofaaniti. Na jallee boroona quba qabaadhu. Godini boroona baha quba qabaadhu. Mootummaan naannoo Oromiyaa daangaa kan hundeessee fi daangaa nageenyi biyya Itoophiyaatiif Oromiyaa eeguuf wannan beeku. Shifta galchee lafa keessa balleessee waan hattuun takkaan takkee yaatu malee. Bakki immoo nageenya warraa kun shiftaa kaan shifta lammeessoo Soomaaliyaa ofirraa dhufuuf jedhutti maana dur dhaabatta. Maarree mootummaan biyyaan jiru kan jiru kun. Raaba gadaan quba qabaadhu finna fidanaan quba qabaadhu warri dirree haa godina booran dirree haa yaaballo haa mooyyele haa waacillee haa areero. Khadaas, kataltalle, hagomule, hahuun feertale, hayelwaye, kadullo hamiyo, katullu farda, hayelwaatu dublut. Hamiyo warda jila, godin dhiibattadha godin booraan baay'ee haala galetee taa'ini fadhi jabee fadhi dhiigee jabee fadhi fadhi lamfinni isaa maluuletti fidan. Siyaasa keessatti qoqqoodanii bulchuu waan jedhan tokko jira. Qoqqoodanii wal shakkisiisanii dardara abdii horii. Shantaan wal deemullee haqa dhibitti maxxansanii yoonni waan dhugaaf hin dhugaa jedhullee faarsibuudha itti moggaasanii haimmoo duqoo dhugaa argee lafaa arguullee shifta maqaatti moggaafte jaarsi biyya kaba goomullee maqaa jaarolee mokooraa jedhuun nana hafiftee kaan afaan bineensa buuftee maqaa xureessitee gargar qoqqooddee iyyoomsuu fi uqqisuu naguun qarxamee jibbaadhu. Babaara tole oliin nagaa nageenya miraadha. Daatoo waaqaati. Godina booraa baha bulchiis magaalaa nageellee boroona jira. Waan jajjabduu hedduu jirallee. Waan deemamaa jirallee walumaan arguu jirallee. Akkuma fuul kiyyarra mul'atu guddaa gammachuu hin qabnu. Wayi tarkanuu qaba. Dhibee tarkanuu qaba. Waraana tarkanuu qaba. Nyaabaan nu waan kana wal qabatee wanni nun beekne haarettiin dubbiin haarettiin reefu qarxaasa irra quncisan tan kun hin jirti. Wanni kun waan hin baratamin. Nyaabi silaafuu nyaabittuma loluu danda'a nama loluu danda'a. Nyaaba nama haadhe immoo reebanii dhaqqabanii ofirra ittisuun hin jirti. Wanni nun baratini haa ganna soddomman dabraniif bara bulchiinsa wayyaanee guutuu nyaabni nu haadhaatuun jira. Tun nu waraaniti. Nyaabni haruu jirkaan immoo akkuma namni cufti beeku ofirra qolannee ofirra ittisnee hardhaan baanne. Har'a immoo wanni nu hin beekne wanni haaraan tokko nu dhuftes hin jirti. Yeroo waan kanaas ta'u gadda jira gaddaa lama jira. Tokko kan nyaabi namadee nyaabi silaafuu leefuu rasaasan si haadhaa bisaanin si naadhu. Rasaasi immoo waan godhu. Namillee wata'uu danda'a, namillee madaa'uu danda'a, namillee hinduu danda'a. Duri bulchiinsa magaalaa nageellee booranaa kanatti yoo nyaabi nama hadhu hawaasa katama tanaa booran dhiisiiti. Sabaaf sabalamootiin waliin katama tan jiran iyyuu deemaniitini nama madaa'ee bisaanii midhaanii naannanii foonii waan danda'anii simatanii qorsaan fakkaatu, cabaayidhaan fakkaatu, refeerii tolchaan fakkaatu tolchan. Arda waan sun dhabe. Waan sun dhabe sin jedhu dhuunfaa kiyyaatii miti. Duri yoo nyaabe cabsee dhufu madooleen katama taniin seenti
hawaasi keenya uummata keenya sabaaf sablammooti katama nageelle Booranaatiif booranii warra liiban jiraattotii magaalaa nageelle Boorana deemanii dhalaa qormaanii madoolee sun laalanii qorsaaf bisaaniif midhaan waan hundaaniin bir dhaabatan. Har'i immoo waan sun nattisanii hin qoomne waan kan ofitti waraanichaa iyyuu hin qoomne dubbiin tun gardan sadeemutti hin jirtu burruquu keeyyannee arrifachuma jirra. Dheengaddirre dhaqee fuula bulchaan bulchiskooliin Boorana faatee jiranitti fuula qaamoleen nageenya jiranitti fuula jaarsi biyya jirutti fuula raabee jirutti fuula gadaan jirtutti kitaaba eebbisuu qofaaf hin dhumne warri liiban wanda san deemutti hin jirtu godina galee jettanii hin dhiisinaati ordofaa qorqoroo dhaafaan tissaa isaniin jedhee sin ture. Wanni sun waan kana gosti Soomalii ta'a Mariyaan jedhan taasii Booran liiban dhibuu jirtu warra bara wayyaaneen aangoo ofittiin dheereffachuuf jecha bulchiinsa magaalaa nageellee Boorana irra laf kiiloomeetira 30 hin caal irratti distriiktii yookaan aanaa tokko haa mootummaa naannoo Soomalii jala buluu hundeessan. Sun daba nyaaphaatii daba siyaasaatii wayyaaneen suleen egaa har'a hin jirtu. Har'i immoo warri nu hadhuu jiru warruma sumtii nu hadhuu jira. Warri kun warruma kalee nad dhufee ilmi filatti dhalee hin qabu laf dhibii hin qabu anaasii obboleessaa ilmaan hooshiitii obboleeyyaniin nuun jedhee nu sobanii gara bal'in oromummaa keennaatiin nu sobanii nu gowwoomsanii ardaafolla keen keessatti qubatanii gaarotii dhufanii dhiibutii keessatti oobruu facaafatanii bisaan baafatanii to'anichu jiran. Haali itti waraanni kun amma dhalatee waraanni kun hargame nu dhibaayyuu hin quumne iyyuu waan kana iyyuu wanni dubbachuu barbaadu waraana kana hin quumne. Guyyaa Booranni liiban katama nageellee Boorana kana keessatti walitti qabamuuf yookaan bunqalachuuf yookaan gaaddisa tolfachuuf yookaan namni awwaalachuuf nama waaqan du'ellee ni jira. Akka gooticha Abbo Boruu Dhaddacha Qaambarree Jaldeessiyya Boruu Faatii namni Mellis Zeenawwii waliin kilaasto keestaaheetiin baratee habarnoota illee Mellis Zeenawwii caalaa jedhaniitiin hariyyoota isaatiif beektoota warris beekuun haasa'amu. Ameerikaa Washington DC biyya Ameerikaa du'anii reeffi isaanii galuu jira. Reeffi sunni ganama kana Bool International Airport Finfinnee seenee achi fuudhanii Hawaasa bulanii borkatama nageellee Boorana seenee simannee waan awwaalluun qopheeffannee sirna awwaalchisaa bareechinee bifa gootaaf maluun qophaa'uu jirra. Hanuutaan gubbaa jirru rakkoon tun nu dhuftee nyaaphi nu hadhee godina Booran bahaa aana gumeel dalloo gandorsiise bula ijaarutti Soomaliin olla keen dhuftee man keen gubdee obboleessi yaa fabba kiyyiraatti rasaas bantee nami jeeftee namillee madaa'ee namillee hundi. Namni awwaaluu gardaanga deemullee eenyutti ifama. Namni madaa'ee gaafachuu deemullee eenyutti ifama. Godin Booran bahaatii haayoon godin kun hundeeffameef daangaa Oromiyaa kabajuu fi daangaa Oromiyaa sararuuf ta'uu qabna. Rakkoon tun maaf dhufti? Maan ta'e? Afaan guutannee waa dubbachuu fi haalli garaagaraa kan daangaa iskiraachuun ni mala. Walumaa galatti godina Boorana bahaa nageellee Boorana liibanii eeldallootti areeroo waa cillee dhaasitti rakkoo jira. Hanaani malka gubaa haa armaanii liibaniif dirree wal quunnamsiisuu citeetiin jira. Karaa kanaa yoo citee iyyuu hin quumne iyyuu warrum karaa kan kutee waraanallee nu banee jennetti yaanna. Waan kana waasi keen bal'aan uummata keen bal'aan hin beeka. Waan uummati silaafullee ifu beeku waan koominitiin bal'aan beektu akka President kabajamoo Abbalammaa Magarsa Waaqoo asiin durgaa pireezidaantii turanii pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa turan baanu gooftaan keenya uummata keenya eegi tahee waan uummati beeku guddina saaqeeti wanni godhuun barbaadu. Nu lamaan nurra du'e jaarsi Washington DC Ameerikaatti du'e Abba gooticha Boruu Dhaddacha Qaambarree Jaldeessiyya Boruu du'e bifa gootaatiin simanna gootaaf malu simachuuf qophaa'u jirra. Awwaaluun jaarsa kana hanqisuuf waraan kana baninaallee qalbii nu wajaachi. Ofii waraana mootummaa naannoo Oromiyaa haa poolisii Oromiyaa haa poolisii farra rephee lolaa haa daangaa gubbaa jiranii haa daangaa eeguuf akka nyaaphi daangaa Oromiyaa dhiibee hin seenneef warra shiftaa warra Alshabaab hin seenneef waraan daangaa gubbaa jiru dheengadda kaasan. Bakkuma waraanni sun ka'ee fi harka dhufee waraanii itti cabsee warra keessa na hadhee olle keessa na hadhee na jeesee nama deesse. Mada immoo gaafachuu na dhowwan. Du'a immoo deemanii awwaalachuu na dhowwan. Wanni kun maaf taati? Kan sanumaaf dhiise. Liiban dirreessaa kuwaaso. Oromiyaa Boorana bareentum fidana biyyi jaarti raaba gada yaafi uba quba na qabaadhu liiban quba qabaadhu liibana diyyoo jajjabduu kee jirti waan afaan bennetti deemamu jira. Waraana siyaasaa haa liibana dirree gargar kute kadaandoo kute haa kishiftallee uummata kiyyaa itti cabee raayyaa ittisa biyya Itoophiyaa waliin ta'ee qaamolee nageenya waliin tahee dildil cite ijaarsisee liibana dirree walitti dhaabatee wal arguuf uummata kiyyaa wal argee gammadee seeqati.
أرد مولا يوم كسر أمنا جينا خدانغا سونغو بجر خدانغا سونغو جر ما فاسن يو حسن مو غيا إتانو وراني ما في بكم سوني نملولا ما أنت ما أنت وجرا game over تناف فلا كده فيديو هنداوتو ونام نقولو كمنو خايسن لكم نقاباتني نمخين نخا دوي نيوالن نمخين نخا مداي إيالن جارس غوتو شغدا أريا سولو لسلس يلو بقوفا أريا بردن نفا خبي أمريكا بير يفيقلو جرولة نيوالن خواقان دولة والنة خنيابان دولة والنة خمداي واللاننة خواقان دوي خاكا غوتو شبرو دچا أوالنة والفين مروك توشينه نمي دانغا يغو أبوف نمي وران لولو كب ديمه نمي أولو كب أواله نم دويل خنيابي جسل ديمنا أوالنة خمداي اللي ديمنا يالنا وقت كبابون ردو كانكه مدو غافا چور نرو كانكه دوا دانغا ردو ديمه تلالا چو ريبو ياتو نخوتو كانكه آد خوكه تفوته سنجدا آنس رسول آدن كابون واقع ماله لغا سورادا واقع سورادا وان دي بوان نم غبران كان بيو آد خوكه تفوته سنجد ليبا دي رسا كواسو بورونا بارين جارس راب جدا كوانا كباد ليران كوبا كباد نايو سنجدو نكوفاني نجلي بورونا كوبا كباد غودوني بوران باها كوبا كباد موتو مانا نورميا دانغا هنكون دي سيفي دانغا نجين بيوتوبيا في أورميا إيغو أنا بيو إيغو جرا شفتا غلشة لفريسة بلسة وان هاتور تكانتا كيات مالي بكيمو نجين وراكم شفتا خان شفتا لميستو سومالا نفرا كوفوف جروتي ما ندور دعوات موتو مالكم مقام نامي ما أرى موتو مان بيانجر خانو جرخون رابا غدان كوبا كبادو في النفيدنا كوبا كبادو warri dirre ha godini boran dirre hayaballo ha moyele ha wacille ha arero ha das ha taltalle ha gomule ha hondo tertale ha yelwaye ha dillo hamiyo ha tullu farda ha yelwaqe dublu hamiyo warda yila godin dirata dal ta godin boran baye khalla gale te tayni te faddi jabe faddi diji he jabe faddi fad lam finni samalu let fidan siyas kesati qoqodani burchu wangi nan to kojira qoqodani wal shakkisisani dardarab diori shantamul demulle maqadi bit matansani yonni wan dugatin dugay dulle farsibula tumagasani haymudu ko dugarge lafar gulle shifta maqat mogafte yars biya xago gomulle maqa jarole mo kora jedune nana hafifte hala fam binen sabufte maqa toresite gargar qoqode iyom sufi uqisuna gun qarta jibadu tar sunta tusunin laftan te fadu ko gabado jar sugo ti cha america do tingalu jiru bay wandan de toni baya wale nam da ngara do walat hamada yalat kambi yanga do bitana wana faqati mal lafatimul limen lentanum nabahote ga yokotet hori wuli deban tortoran boxe tortoran kayon ko irana limen gorgarin moyale neto nafin borana fi garri walitti fiduudhaan hin dhaabbanne waliin mari'achuun hiikuudhaaf yaaluun hin dhaabbanne guyyaa tokkollee yoo ta'e hojjetamuu qaba hanga fala argatutti garuu dubbii sana duuba jiru immoo sirriitti ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Dhimmi moyyaalee rakkoo daangaatti hiikkachuu qaba. Poolitikaa baay'eetu hojjetamaa jira waan ta'eef achi keessatti dhimmi moyyaalee dhimma Booranaa qofa miti dhimma Oromoo guutuuti. Dhimmi moyyaalee dhimma ajandaa Booranaa qofa otoo hin ta'in ajandaa Oromoo mootummaa naannoo Oromiyaa ta'ee bishinaan hojjetamuu danda'utu irra jira. Rakkinoonni baay'een lafarra jiran waan baay'eedha. Waan ta'eef kana bifa kanaatiin yoo ilaalle gaarii ta'a jedheen kanan laalu. Kan biraa kana walii wal qabatee wanti hubatamuu qabu. Rakkoon naannoo Somaalee ni hiikkanne, rakkoon asii ni hiikkanne, rakkoon daangaa ni hiikkanne kan jedhu hin dubbatama. Dhugaadhaa iddoo tokko tokkotti dhimmi daangaa iddoo itti hin hiikkatiin hin jira. Garuu rakkoo kana hundaaf kan nu saaxilaa jiru dhimma daangaa miti. Kan hubatamuun irra jiraatu. Daangaa jedhamee kan odeeffamu ummata Harargee fi yookiin ummata Somaalee fi Oromoo gidduu jiru mataasaa fudhannee olaalle rakkoon kun baay'eensa rakkoo siyaasaati malee rakkoo daangaa rakkoo lafaa miti. Yoo ammas yoo ilmaan ayyaa bakka jirtan marattu nageenya keenya ka waaqaa ka Oromummaadhaa ka wanni irraa maddee sanadhaan qabu warra sanii bareef akkam nu bultan nagaa nu bultanii sanii jennaa warra sanii dhihee illee akkam nu ooltan.
سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته الشامة هركفونه نورو قريبو أنا رفو يو يارا ديبي دام بغانا قاول الدجالي سنين جنة إيواق قوتين ينو بلسي وان دبانو نوميد أكسي مريتين ينو إبسي تمورا كيجان لواق لتوچنا قمنا نواقل قمنا بيتي وان ليبان كيسة ديما جرو كبورميا كيسة ديما جرو بيتي قمنا بيكي ولي أكيكي وانتي ولي أكيكي اللي ولي غالي بيتي ولي غالي على غالي اللي واقعين واتاسيسو أكرمت اللي قمنا نواقل قمنا بيتي مالتو ديما بيكو قوي چوي وان ليبان كيسة ديما جروتو أنا جارسو كيسة ديما جرا دريدوا كيسة ديما جرا واللو كيسة ديما جرا واللقا كيسة ديما جرا درا كيسة ديما جرا ونتون هندين والاتدادا إنه اسكاجولي بهي في ترتيبا قيان قباميشي أكاسيتي نانو يچو أما أوغا بوراني تقود عبتي جارسو تديبو تاني جارسو ودا دريدا تتقو تاني والله مديات رمضاني الفجرة تولوتي سيبدرو سنيفسنا I don't know sagata of them they say why wolo rotti ammanu qoppi godu no barbaach sumala malif jari qoppaa jirti jechuudha wallo booda ga darratti dhufani darra booda sakkasumatti wallag dabareedhaan kan hundita ayyee hadda isini jenna gaafin guddoon jirtu yeroo ammaa tana keessatti obboleessi keenya karee faasoo ture san كلي لا فكاية جرا تشوكي وانا فينكو ومن ورانا قد غبا جرا غوت ساني هايو كينيل كم بيتي واغني غرفولا واقا دربسان سيمتاني أولا تشوديون وان نمت إبو يتشوكي واني نمت إبو كيسا وان كريو سري توبتشون دندهن lubbu namaa qisaasaa jiran natti fakkaata jechuudha. Dubbiin fakkiidhaaf bara beetee wayyaaneedhaa san Somaaliin Oromoo weeraruun waan beetee hubachuudhaaf illee nama dhibuu miti jechuudha. Movementii Oromoodhaa dammaqinsa Oromoodhaa ka qeeroo qarree kana momentama irraa butuudhaa fi humna guddoo gara beetee kiiloodhaa gara TPLF irratti xiyyeeffate tana jallisanii gara beetee waldhabbii Somaaleetiif Oromootti jijjiiruudhaaf wayyaaneen tooftaa sayyoo fayyadamte ajaa'iba hin qabdu because aangoorra turuudhaaf kana godhatteedha. Kan arraa tolaa taa'edha dubbiin ammoo gaa kaarraa kun maal hiikan isaa bara wayyaaneedha abdiilleen kiiloomeetira 1,400 mooyyaaleerraa hamma beetee bordoddeetti waraana beetee yuunifoormii waraanaa qabu meeshaa waraanaa kan mootummaa hidhatee rasaasni kannamee fi hidhannoo guutuu isaa wajjin geejjibaan piikaapiidhaan beetee Oromiyaa keessa gara fedhe dhaqee waan fedhe godhee nama miiliyoona 2 ol buqqisiisan hubachuus nama dhibuu jechuudha. Ammoo wanni nama dhibaa yoo mootummaan Oromoodhaa ka jennuun ka mootummaan naannoo Oromiyaatiif ka federaalaa akkuma wayyaanee sanitti yoo tooftuma sanii Oromoo irratti arraas waan hin sirreessaa wanni an sirreessu kan kaleessaa master plaaniin Oromoo irratti duula bansiise sanii wayyaaneedhaa spoonsara godhee Somaaleen irratti duulte kun ifa wanni ara Oromoo wal gaafataa jiru wanni direedhawaa keessatti taa jiru aanaa jaarsoo keessatti taa jiru godina Anniyyaa keessatti taa jiru godina waa jennuun godina Anniyyaa keessatti taa jiru wanni beetee goraa Dhaamalee keessatti taa jiru kan Boorana keessatti taa jiru kunoo dhugumatti
lola beeytee abdiilee lammaffaadhaa kan Mustafeedhaa nuratti gaggeeffamaa jiru jennee kanaaf deebisaa arguu qabna jechuudha. Yoo kanaaf deebisaa arganne qofa tarsimoo itti daangaa keenya tikfannuu fi roorroo tana nyaaba kanatti firraa dhokkinu lafa kaayachuu dandeenya. Yoo dubbiin beeytee Oromoo fi Somaaliyaa taate waan namaa hun dhibduu jechuudha. Maaliif hoggaa jenne dirreen dhawaatis hawaasa gahaa qabnaa jechuudha ko Oromoodhaa kan beeytee direedhaa tiifachuu danda'u. Goota gahaa qabna ka aanaa jaarsoodhaa tulluu guuleeditti isaa taatu cinaaksanitti haa taatu gorsumitti haa taatu idduma fadhettu beeytee daangaa isaa tiifatee lafa isaatiif arsaa kafaluudhaaf goota gahaa qabna. Kan baaleedhaa kan madda walaabuudhaa tiifi kan beeytee gurraa dhaamaleetti akkasumatti goota gahaa qabna. Booranni illee beeytee lafa isaa dabarseen kan nuti tana shakkitti hin qabnu jechuudha. Ammoo rakkoon jirtu. Mootummaan kaleessaa paatentii lama ta wal fakkaattu qabdi taarraatiin tokkoffaa wanni haga uummanni kiyya beeku qabu keessaa abdiilleen otoo lola kanan jalqabne yoo ka yaadattan taatee bara beeytee wayyaaneen diyaasporaa alarraa galchaa turte san nama maqaan isaa adoonno maqaa isaa sirra dhoohin barbaachise firaan isaa Austraaliyaa keessa jira namni san Oromoo wajjin jiraachaa ture tuuta Oromoo wajjin illee biyya dhaqe mootummaa eenyu Muktaar Kadir iccitii abdiilleen qopheeffatee otoo lolliin ka'in duratti baatii 6 baatii 7 hoggaa tokko kan ta'u namni kun dhaqee lola isanirratti banamuu deemaa jee mootummaa Oromiyaadhaatiif gabaase jechuudha. Akka abdiilleen Oromiyaa weeraruu deemu gurbaan kun ni hime. Hayyee maal himee hoggaa jenne waraanaatu mooratti garee leenjifamaa ture wayyaaneedhaan. Wayyaaneedhaan leenjifamaa ture. Hidhataa turan akkitti wanni kun deemaa ture qindoomina makalaakaa wajjin deema Liyyuu Haayilii fi makalaakayaan qindoominaan deeman lafa konfliktiin Oromiyaa keessa jirtu hunda makalaakayaan qubatee jira. Dirreen takkallee Oromiyaa keessatti tan beeytee waraa nuufi Amaarri nuufi Somaaleen beeytee kallattiidhaan odoo makalaakayaan hin jirretti waliin buunu jirtu. Bikka makalaakayaan hin jirre aanaa jaarsoo keessatti nagaa jira beekadha. Bikka makalaakayaan hin jirre humni addaa Oromiyaan hin jirre Wallaga keessallee nagaa qabna. Tuulama keessatti illee Walloo keessatti illee Baale keessatti illee bikki makalaakayaan jiru ammoo rakkinaa jira. Rakkoon jirtu maali? Ta duraa hoggaa tokko guutuu hawaasa naannoo sanii makalaakaa kun beeytee doorsisee yoo qawwee qabaatan irraa hiikee hiyyoomsee nama isaan keessaa dammaqisa qabu hidhee akka baqatan godhee beeytee hawaasa kana laaffisee qopheessaaf Somaaliidhaaf. Hoggaa Somaaliyaan qophootee dhufte dura nami beeytee kaampii isaa keessaa godaanu makalaakaadha. Duraa hiiqanii jechuudha. Somaalee dhiyeessanii hawaasni keenya already quwaa'uun qabu. Qototu jira, katiifatu tiifachuu jira, waan isaa cina isaa qophaa'e quban qabu. Galgaluma kana waaree booda arra namni beeytee wani makalaakaa jaan naannoo sanii dhabamti. Ganama immoo barraaqa lolli Oromoo irratti baname. Takkaa Oromoon battala qabatee Somaalitti duuleen beeku. Yoo dogoggora taate ijoolleen Booranaa, ijoolleen Walloodhaa, ijoolleen Tuulamaa Tadharraadhaa, ijoolleen Wallaggaadhaa, lixa Oromiyaadhaa akka jibsiisaa jechuudha. Takkaa Oromoon diinaan na dhufuu deema nyaaphaan na dhufuu deema jee eeruu ergatee qophaa'ee battala qabatee Somaalee walitti bu'ee beeku, Amaaraa walitti bu'ee beeku. Hoggaa guutuu
mootummaa ofii kana ofirraa eegaa bee takkaanumaatu hongee irra jira ammaas rakkoo bulchiinsa gaarii hamaa keessa jira roobni samiirraa hin jiru ifiifuu jireenyi qabsootti ta'ee jira jireenyi ifiifuu faannootti ta'ee jireenyi ifiifuu shiftaa Somaaleetti ta'ee jira jechuudha otoo kana wajji qabsaawaa jiruuti inni quban qabu jiruunuu qabsootti taate qaamni silaa daangaa ni eega ja'anii kaayansanii darsa isaa guuratee kararraa maqa Somaaleen dhuftee weerara banti dagutti joollee beeytee gaala tiisitu amma loon tiifataa jirtu amma re'ee tiisitu waa takka waan qabne ganda dubartii fi ijoolleen qofa keessa jiran lolaa jiraa quban qabne itti ol seenanii tarkaanfii irratti fudhatan kana booda gaa Oromoon arroo jettee iyyitii jechuudha hayyee nyaabaan nu dhufe jaanii amma Oromoon waan dhooyfate san qawwee fi fuura saasa 15 qabdu ta dhooyfate san fudhatee jaarsaa fi dargaggeessaan jara kana beektee itti bobba humna xiqqaa saniin hidhannoo yartuu saniin warra beektee mootummaan hidhachiisee hamma funyaanitti hidhachiisee isatti bobbaase kana hoggaa inni firraa faccisee daangaa isaa keessaa baasee irra aanuu argan makkalaakayaan kaleessa deemisan ni deebi'a jechuudha amma immoo jaarsa ta'ee dhufa dhaabbaddaa rakkoo nuti tiika jee Oromoo deebisaa jechuudha yoon deebinee fi fuula sitti bana jaarso irratti rasaasa meeqa roobse makkalaakayaan boorana irratti rasaasa meeqa roobse oduu ati walloo keessatti akkasi otoo ati hin feene nama beeytee qabeenya keessaa meekuti maatii keessi jalatti ajjeese kana otoo ijjitee agartuuti ammaas makkalaakayaan akka caanii daangaa isaanitti deebi'an godhaa jechuudha nutuutu isanirraa eegaa jedhama hayyee Oromoon deebitee qe'ee ofitti wanni ana haasawaa jiru Boorana qofaan beekan paatantiin tun amalli lola kana walloo keessaas kanumaan deemaa jira Wallagga keessaas kanumaan deemaa jira Dharraa keessaas kanumaan deemaa jira aanaa Jaarsoo keessattis Baalee keessattis Boorana keessattis wattakka beekte waan garaagarummaa tokko qabu lolli kun hundiru maqubaatii fi ji'oogiraafikii iddoo adda addaa ta'e malee biheeviyerii waraana kanaa paatantii waraana kanaa kanuma jechuudha hayyee eega makkalaakayaan dhufe tasgabbiin wayii ni buuti yeroo garii ni argitaa jechuudha amma Booranaa fi Walloo keessatti illee Jaarsoo keessatti illee makkalaakayaan as ta'eeti makkalaakaa duuba warra hidhannoo qabu ka qabeenya namaa saame ka nama ajjeese kan ijaanni agartaa jechuudha makkalaakayaan itti achi deeme re'ee isaa mallee irraa siin deebisu naa qawween garam garagaltii goonne ka warra saamee sanii miti qawween ammas gara warra saamametti as garagalti akka Oromoon jara san xuun irraa eeganii jechuudha Oromoon gaa eegee hoggaa haalli tasgabbaa ofirraa galaa jechuudha eega galee kaabinee fi kaadiree bobbaasaniiti ammas mana sakattaanii qawwee gaa Somaaleetti gua duultu sirratti argamsanii sirraa hiikan yoo Walloo taate ka Amaaratti duulte san sirraa hiikan so goonni kee kan arra beeytee haga hafesan Somaalee sirraa faccise Amaara sirraa faccisisan kaabinee fi kaadiree manarra deemti jechuudha qawwee qofaa miti nama lola san keessa goota ture nama jaarsa lola san qindeesse dargaggeessa lola san hoggane kana hundaa haareetti ammas adamsan Walloo keessatti Aggaata Amaara firraa dhoowwite gara Finfinnee baqachuu qabda waggaa kaan eega lolli dhaabbate deebi'eessiidha jechuudha amma kasiidhu makkalaakayaa miti kaabinee fi kaadireedha mee wanni waan kanaatu naannoo keenya deemuu jira jettan ijoolleen jaarsoodhaa takka naakannaa warri Walloo takka naakannaa warri Dharraa takka naakannaa warri Wallaggallee takka naakannaa kan Baalellee akkana jechuun gaa ilmaatu lolli kun guutumattuu kabaajata baasee leenjisee haala anjeessee Oromoo hiyyoomsee qawwee irraa hiikee dhamaasee itti bobbaasu mootummaadha jechuudha. Kakaleessaa wayyaane kana arra beetee Abiyyii fi Shimallisuu akkataan jiran jechuudha. Haasoo beetee Lammaa Magarsaadhaa dhageessan
rakkoon daangaati miti siyaasaadha. Akkana jechuun gaa mootummaa federaalaadhaatu lola san ispoonsara godhee gaggeessaa jiraadha. Har'a wanni Liiban keessatti agarre kanumaa jechuudha. Bararra Nageelleerraa kiiloomeetira 30 jiranidha. Amata lama akka ragaammee maal jaaja Somaaleen Nageellee falmachuu teesse. Direedhaa jennaame no gassi qoftaan ilaa dhagna godhaa himachuuf ta'anii jechuudha. Referendama bara beetee Junaadiin Saaddoodhaatiin aanaalee as deebi'e hundaa'u arra guututti fudhatanii jiran. Almost harka 180. Gara aanaa jaarsotaanis walii gallaayu. So gaafin jirtu gaa ummanni Booranaa, ummanni Walloodhaa, ummanni Dharraadhaa, ummanni Wallaggaa kan Baalee burjaajii keessa jira jechuudha. Kan achi as duulu mootummaadhaatu beektee hidhachiisee babbaasee lola ammaan dura jaarsoo hojii godhan keessaa ijoollee madooftee ture jechuudha. Fiita duutee jira makkaa wanni hun addaa Somaaleedha. Ka du'e mootummaan naannoo Somaaleedha akka gootatti awwaalee jechuudha. Mustafeen akka gootatti awwaalee hawaasa isaanii kan madaa'es hospitaalarra deddeemee jajjabeessee maallaqa guddaa beenyaa kafalee fi jechuudha. Keenya kan du'e illee awwaalachuu hin dandeessu. Kama daawillee hawaasuma irraa madaa'isanitti wal'aannata malee idumaa gara Walloo kana iddoon geessitee wal'aannattuu hin jiru jechuudha. Walii gallaayu duba jarana gaafin jirtu yeroo ammaa tana keessatti lolli maqaa Somaaleetii fi Faanoon nutti banamaa jiru kuni Amaaraatu nutti duulaa jiramu, Somaaleen nutti duulaa jiramu. Mootummaa Oromiyaadhaatu haala injeessee hawaasa ifiillee roorrisiisee daangaa ofiillee dabarsee diinaa kannaa jira. I think ummanni Oromoodhaa yoo kana ofirraa hubachuu hin danda'in lolli Amaara hojii godhaa jiru, Wallo godhaa jiru ilaa guyyaa qiyaamaadhaa haga Yesuus Kiristoos dhufutti moohuu hin dandeenyu jira kan. Wani moohuu hin dandeenyeef hidhannoon nu caalan, baajetaan nu caalan, deeggarsa mataa mootummaa naannoo ofii qaban, deeggarsa beetee mootummaa naannoo Oromiyaa qaban, deeggarsa beetee mootummaa federaalaa qaban. Inumaatu lolli Somaaleen nurra godhaa jirtuu fi lolli Amaareen nurra godhaa jiru qawwee xiqqoo harka keenyaaf ta'eef saaxilaa jirra. Lola san hunda keessatti onneen nu buttee kaadee lollaa jechuudha. Isaan san keessa goota keenya ni ilaalan, hidhannoo keenya ni ilaalan, wanni duraanuu barbaadaniif kanaadha. Akka Booranni of ijaaruu isaa, hidhachuu isaa, biiroon dahannatiidha karaan inni itti beekuu danda'u kana. Somaalee sitti diree hoggaati waan qabdu baate hidhannoo kee ka hoggaa darbeetiif kan arraa laala. Amma hoggaa laallu jechuudha. Hoggaa laallu hawaasi keenya yaalii numa godha jechuudha. Harkaa guuran ammasuma bitata numa hidhata harkaa guuran vicious circle hamaa sanitu deemaa jira jechuudha. Okay, naannoo noolettis duulaa jira. Anyway, guutuu hargeedha. Hargee lixaa ilaa hargee lixaa dhufaa jira lolli. Lolli ilaa hargee lixaa dhufaa jira. So wanni Oromoon beekachuu qabdu akkuma wayyaaneen tarsimoo lafa kaayyatte sanitti mootummaa federaalaatii fi mootummaan Oromiyaadhaa bikka wayyaanii bu'aniiti ummata fi gara jabeenyaan dabarsanii diinaa kannaa jiran. Lola Liiban duratti akkamitti arra makkalaakayaan bahee boru Somaaleen si weerartee
amma xiqqoo booda ogaa beetee booranni falmatee irra aane makkalaakuma santu deebii ammas uummataan booranaan dhaabbadhaa jaalee cuki wacaalattis tanuma godhani bara wacaalattis tanuma godhan kun kana kan biraa lafootuma yaa'iin irra godhamtu tanaa'uu dhiiroo maalii waanjuu qorannee jechuudha kashabboo miidiyaatti. Hoggaa garuu gara diinagdeedhaatiin gara siyaasaatii fi gara militeeriidhaanis lafti tun lafa beektii istiraatiijii ta'uu isii agarree jechuudha. Walumataa jirra. Fakkii sanii kan tarsimoon mootummaa federaalaatiif Oromiyaadhaa maaliif saaxilanii dabarsanii lafa tana Somaaliif maaliif kannaniidha no Somaaleen waardiyaa isaaniiti malee diinni keenya Somaaleen jaaraa isa ibsa waardiyaa jechuun maal jechuu keeti fakkii sadii kana lafti madda walaabuudha yuraaniimiidhaan beektii badhaatee jirti albuuda kanagaa saamuudhaaf dura maal godhan madda walaabuu kutaniiti boorana bahaa jala ka'an lafa booranaa ammoo Somaaleedhaaf kan walii gallaayu bargaa madda walaabuu baalirraa kuttee boorana walitti kaa'uu sanirra yoo dhugatti booranaaf beektee kanaatu taate ta'ii fi qabu sanuu maaliif dabarsitee akka diinaa duraa kan ni ta'e jechuudha tanni qabne immoo ni kan ni taaf. Kana maaliin fedhan gaa rakkoo siyaasaa isaaniitti qoqqoodanii bulchuudhaaf boorana bahaa gujii fi boorana walitti madeessaa jira. Inumaatu gaa bilchina gujiidhaatii fi bilchina booranaatii fi baaleedhaati malee sila akka karoora Oromiyaatti arra hawaasni kun wal haadhaa jira jechuudha. Hawaasni dubbiin galtee fi jirti. Mee maddi walaabuu gara muudheenidha gara booranaa dhaqus. Beekte keenya garuu nurraan dheenedha. Hayyee maaliif tana godhanii yoggaa jenne ajandaan jiru tokko bulchiinsa kana cabsanii gara biraa geessanii Somaalee irra kiiloomeetira 3 qabrii beektee waaqoo guutuurraa jetti madda walaaburraa jechuudha. Maybe akka amma argaa jirutti xiqqoo booda maddi walaabuu fi galuuf ta'a. Lafti albuudaa galuuf teessi gurraa dhaamoleetiif baale gaazaatu jiran lafa gaazaa tanaas akka saaminsaaf isaanii taatu beektee indijinasa nama achirra jiraatan irraa kaasanii horsiisee bulaa Somaalee irraa fidan beektee yeroo guddaa Somaaleen lafa irra sirraa loltee fudhatte kanaa'u goojjoo abbaa lama sadii keessaa godaantii jechuudha. Lafti isaan irraa fudhatan ta'irra qubatanii misoomsan illee hin jirtu. So tokko albuudaa jira lafoota kana hunda keessa lammaffaa ifiifuu lafa karra daldalaati jechuudha. Karra Oromoon amma karra Oromoon silaa addunyaadhaan tuqunnamtu jechuudha. Bar mooyaalee fi wacaaleen silaa karraa jechuudha. Wacaaleen harkaa baateerra. Tokko misoomsaatu hin jiranii lammaffaa haalli nuun ajjaa'u jechuudha. Karri tokkochaan arra Oromiyaan qabdu mooyaale. Isiinuu Oromoodhaan bulaan jirtu jechuudha. Isiinuu harka keenya itti moo jirtuun gaafii gurguddoo jala seentii jechuudha. I think yoo irra turellee na uffacha. Wallaga keessatti makalaakiyaan bahee humni addaa bahu malee takkaa faannoon dhuftee beektee aanaa kiramuudhaattis duuteen beektu jechuudha. Never ever otoo makalaakiyaan taa'uun hin dhufan makalaakiyaan keessaa baha isaan ni dhufan walloo keessallee kanuma makalaakiyaan kararraa hiiqaa fi jarattiin waan fete saamtee ajjeeftee wanni gootee eegwaati immoo waan qabduun falmatti ni deebi'an xiqqawwee takkaa fi lama harka kee jirtu san tasarratti harkasan si harkaa guuran. Gaa kanaaf furmaanni maalii yoo ka jennu taane furmaanni duraa hawaasni Booranaa
mootummaan qabeettee mootummaa eeggachuu dhabu. Eeggachuu dhabu taakka. Teessanii marii bal'aa gaggeessu. Lolli sirratti baname kuni mootummaa federaalaa, mootummaa naannoo Oromiyaatiif mootummaa naannoo Somaaleedhaatu sitti duulaa jira. Akkamitti bara Boorana harka hidhanii miila hidhanii ringii boksii keessatti darbanii Somaalee immoo gilaafatti kaa'anii waltumaa siin jaanii jechuudha. Namni harki hidhaadhaa akkamitti beetee ofirraa deebisuu danda'a. Wallo harka hidhanii miila hidhanii beetee Amaara wajjin beetee ofirraa dhookaa siin jaanii jechuudha. Jaaroleen oggaa Shimallis Abdiisaa bira dhufte alaabaa san maaliif hin buufnee siin jaa. Ati maan buufne jiroo? Hojiin daangaa eeguudhaan akkamitti beetee ta qotee bulaa Oromootiif horsiisee bulaa Oromoodhaa maaliif taati? I think gaming tokko jijjiiramuu qabu. Gaming jijjiiramuu qabu keessaa jarri beetee akka mana hidhaadhaa manni hidhaa kun dallee lama qaba. Dallee lama qaba. Dalleeyni tokko alaa akka waan seenne godhaa tokko keessaanis gara alaa akka hin baanne si godha. Oromoo Somaalee wal nyaachisuu keessatti Oromoo Somaalee keessa bobbaatee meeshaa kan galfannee fi qabsoo si kan gaggeeffanne hawaasa kan nuti tiranii jechuudha. Akka Somaaleenis beetee gara isaanii kanan dhufne gara Finfinneedhaa nuuni tikfatan. So nu kana walitti gaarrifachiisanii ofii gaa nagayaan aangu umrii isaanii dheereeffataa jiranii jechuudha. Tapha kana gaa akkamitti jijjiiranii oggaa jaan taphni kun lola beetee lola himmoon keessatti humna keetii fi qabeenya kee qisaastu. Lola moohuu dandeenyu miti. Hanqina gootummaadhaafiti miti. Waan harka nu hidhanii jalan nu qabaniif jara kana moohuu hin dandeenyu. Ammoo karri itti moohuu dandeenyu siyaasaadhaan moohuu dandeenya. Waraanaadhaan miti. Mootummaa naannoo Oromiyaadhaa ta daangaa teessiin tiksine torooroo sirraan dhokkine idda beetee isiidhaan bultu an silaa akka kiyyatti jechuudha. Geemii karaa itti jijjiiruu dandeessu Somaaluma dhuftee itti loluu dhabu. Itti loluu dhabu. Lubbuu nama keetiif qabeenya kee qisaastee boojarana waan saamtan dhiisa. Nutuu isan jahu isan hojii bullaati deemaa Mustafee nu gaafadha referendama goona. Daangaan Oromiyaadhaa humnaan saamamuu hin qabu. Yoo Oromiyaan hin feene taate boo hawaasni kun beetee buqqee achi deemu maal goota keessaa jechuudha. Maal keessaa goota? Oromiyaan maqaadhaa jechuudha. Maqaa Oromoo fi Oromiyaa jubbaadhattee itti kitimamurra hamma guyyaan dhufu tapha kana jijjiiru Booranni guutumattuu hiriira beetuma Oromiyaa irraa bahuudha. Gaafii beetee Oromiyaa irraa bahuudha. Harargeenis akkasumatti Baalees akkasumatti. Kun maal godhagaa tapha kana saaxila. Yoo hawaasni humna keenya kan Somaaliirra qisaasu jiru kana tapha siyaasaadhaa hojii isii mootummaan naannoo Oromiyaa hojjechuu dhabuu si karaatti agarsiisuu dandeenyu beekte eega karooroo nurraan dhookine jala bullaadha. Jala bulaa nuun jechaa jirtanidha Somaalee jalatti ni bullaadha. Finish. Caasaan beekte mootummaa Oromiyaa nu keessaa ba'a. Humna addaa kee ka beekte ka daangaan tiksine kana walitti qabadhu deemi nurra. Akkas jechuun lafatee dabarsitii Somaalee kan ni miti. Tapha sirra taphatamaa jiru kana atis taphadhu ka dirree ta'e gubbatti kubbaa mareet maal jaaniin kuwas ba mareet godhiitiin tapha jijjiiri. Somaaleen konfiis taati jechuudha. Namni irratti qabsaa'amuu qabu mootummaa naannoo Oromiyaadhaatii fi mootummaa federaalaadhaati. Reject godhu kadhachuu miti. Koottuuti beektee nu gargaaree miti noo. Hin feenuu jechuun mootummaa Oromiyaa sanaa. Mootummaa darree
hawaasa isiitiif beetee hawaasa isiitiif beetee rooroo irraa tiksuu hin dandeenye maal godhuu jala bulta. Inumaatu silaa gibiraa walitti qabanii Mustafeedhaaf geessu. Aboo lola nurraa dhaabii furmaanni sibira jiraadha. Furmaanni Oromiyaan jiru beetee sibira jira. Kottu alaabaa keetillee fannifadhu si jala bullaanu dhiisiidhaadha. Sanii irra wayyana fakkaatti jechuudha. Ammoo akkas jechuun tarsimoo beekadha. Tarsimoo irraa haasawaa jira. Arra qaaneessu mootummaa naannoo Oromiyaadha. Guutuun Harargee irratti baatee hin feenuu jechuun caasaa beetee mootummaa naannoo Oromiyaa jalatti hin bulluu jechuun karaan gabaabaa sana. Mootummaa karaa siin baafne naannoo Anniyyaatis akkasii daangara duutaaf jechuudha. Karaa siin banu hospitaala siin ijaaru mana barnootaa siin ijaaru jibaa keessi isaama qamadii keessi isaama beetee naftanyaa Oromoodhaa. Akkuma daawun jennee Amaara dura dhaabbanne sanitti naftanyaa Oromoodhaa ta afaan Oromoo dubbatu tanaas nuu jechuun jalatti hin bullu. Oromiyaan nu sossoban eksperimentiin Oromiyaa jiru ka OPDOdhaa kun I think expire ta'ee jira naaf fakkaata. Dantaa Oromoodhaa sarfu godhuu hin dandeenye. Oromiyaa onnee teenya keessa kaayyannee siyaasa ammoo Oromiyaa OPDOdhaa tana diisu. I don't know kano but beta kata kana hana akkana jechuun of jibbuu irratti fakkaatu jechuudha. Isaan jibbaa san jechuun jira bulchiinsa dabarsee diinaasi kan kana didu gibiraawu achi kafalla jechuudha. Jijjigaaf kafalu. Ewa mootummaan takka yoo beetee musooma bal laal naannoo Madireedha bulchiinsa magaalaa Direedhaa keessatti gadda Somaaleedhaa nama 3 fi 4 5 hin jiru iskuulli jira buufata fayyaa jira hospitaala jira. High school tokko san jee kutaa tokko keessatti nama tokko barataan san hin jee. Gurbaan gaafaafe barsiisonni ta'anitti irra abdii yaani mucaan sanii abdii zaarii almaxxaam jaanii ta'anii jechuudha. Keenyamoo dhakarra tattaa kutaa tokko keessa nama 120 ta'anii baratanii jechuudha. Hasanuu dhimmisu. Eegagaa bara amma argaa jirra bara jaarsoon afaan Somaalee dubbatte mana barnootaa qabdi hospitaala qabdi karaa qabdi adeero. Garri naan Somaalee jette misooma qabdi adeero. Gandi booranni jiruu fi gandi beeytee garriin jirtu. Garri Somaalee himattee alaabaa Somaalee san fannifattee daldala keessa jirti jechuudha. Jireenyi isii jijjiiramee fi misoomaa jirti. Mee waliin laala warri Oromoo fi jettan Oromiyaa fi jettan eega hiyyoomuudha, eega roorrifamuudha, eega ajjeefamuudha wanni sanii dabalee maalii jechuudha. Warri alaabaa ta'an jala bulamoo argaa jirraadha. Egaa akkasitti kukkutanii tuma beeytee bararraa baratti Oromiyaa tan xinneessurra guutumattuu jilmaadhaan didu guutumatti Harargeenis nuutaa inumaatu afaan isaaniitis ni beeynaa aadaa isaaniitis ni beeynaa. Inumaa yeroo garii waggaan taa'ee ilaalu Shimallis Abdiisarra Mustafeen irra Oromoo fakkaatinii dubbin tiyeetu meebii sanii liqifamuu dhabuu mala. Mustafee Umar yoo beetee marxoo isaa hidhatee billoo isaa suuqqatee dhufe ati isaa irra nu fakkaatan Shimallis Abdiisarra. Akkana miidiyaa irratti namni haasa'u hin jiru jechuudha. Eega inni nuuf kabajaan qabaanne eega nu beetee wooma keenya irraa dubbachuudhaaf beetee irra kaayatiin maal godhu jala bultanii jechuudha. Warri Mustafee jala bulee barka Oromoodhaatu karaa qaban mana barnootaa qaban misoomaa jiran. Harargee Boorana Baale kutanii amatu beetee aanaa takka ganda takka aanaa jaarsomma nama 100 meeqaatu godaanee Somaalee irra qubattee jirti jechuudha. Kabiraatu deeffachuuf hulmataa jiran.
إذا دورنا وهاجرات شو سنكمل Oromiyaa sammuu teenya keessa jirtu tamma opiidoon nu garsiisaa jirtu tuni mana hidhaa qaalletti hidhaati jechuudha. Cabsinee keessaa baanes Oromiyaa diduu natti fakkaattu jechuudha. Bulchiinsa kana leejimeesii dhookanii bulchiinsa Oromiyaa juukana ka dirqama isaa bahuu dide kana salphisu. Naamana odoo hiriirri tokko Oromiyaa keessatti beete warri daangaa gubbaa jiru miti ka walakkaa jiru hin feenu Oromiyaa. Ittiyaadaa jechuudha. Ittiyaadaa. Uummanni murachuu qaba. Tapha kana jijjiiruu qaba. Kan biraa hawaasni Booranaadhaa miidiyaa shabbara dhuftanii sagantaalee ibsitan keessatti lola wacaaleedhaa ofirraa dhaabuu dandeenya jechuudha. Rakkoon guddoo nuti argaa jirru of kan abbaa furmaataa of hin seetanii jechuudha. Sagantaa 4 asirratti dabarsinee sanbooda ni dhabamtanii jechuudha. Qaamni isan eeggatan hin jiru adeero. Qaamni isan eeggatan hin jirtu. Diina kana namni hidhachiisee baajatatti kannee karoora itti kannee fi duraa hiiqee sitti bobbaasee hoggaatiin firraan dhookkeette isan jidduu seenu kuni ati kana fakkaate diinni keenya. Tapha kana karaan nuti itti dhaabuu dandeenyu saaxiluudhaan mootummaa Oromiyaadhaa jala buluu dhabuudhaan. Inumaatu silaabeetti ol dabarsitanii gaarii jechuudha. Somaalee dhuftuun abboo asii miti maalleen Adaamaa fi Finfinnee jira ol goottaa ol deemaa otoo jettanii. Itti yaadame mala jirullee wal gaafadhaa yaada jirullee wal gaafadhaa an Harargee Baale Booranaa wanni anjuu gabaabdutti taa'aa mari'adhaa Somaalee hayyee lolli kun dhume kabiraas deema akkam gootanii jechuudha. Ifi hongeerraa amma kabsataa jirtan. Mee hidhannoo isaaniitii isin garsiisa jechuudha. Tiraaka meeqa akka beete makiinaa cidhaa akka makkalaakaatti tiraaka meeqa guutanii lola kanatti deemaa jiranii jechuudha. Mee shabboo isa agarsiisu. Kan isi ergeessanu. Aye abra khudnu ittiyada tara karbatin gawaashe bira khuta nuti yaaduu dhaleessaa jirra. Mariyattanii malachuun ammoo taabbaati. Ammoo tapha amma deemaa jiru kana keessatti ittoo dhumaa jirra malee nu fayyadaa jirudha gabaabdutti. Kan biraa waa'ee Somalilaandiidhaati. Somalilaandiin gaa beekamtii harkattee jirti. Namni waggaa waan fedhu beeku waan fedhu sadi argataa jechuudha. Political clarity waraana keetillee si jabeessiti. Yoo siyaasaan ta'e beetee corroqqa taate lolli keetii lola dabeessaa ta'a. Meegaa atin irraan ture na fakkaata oduu Somalilaandiidhaatti dhihaadha. Aye mootummaa Somalilaandis beekamtii harkattee jirti. Israa'eliitu beekamtii kannee fi maaliif beekamtii kennamtee fi hajjuu sanis gaafa biraa bal'inaan saanirraa dhufte isa gabaafna. Kan biraa lolli faannoodhaa itti fufee jira jiddugala biyyatti. Kunis Jeneraal Tafarraa Maammoodhaati. Faannoonis jabaachaa deemaa jirti. Jeneraalichi kunis yeroo meeqa mo'ame maaliif beetee ammallee makalaakaa keessatti dhiifatanii we don't know. Tana sagalaan biraa kunnu USA'n beekattii Somalilaandiin Israa'el Somalilaandiif kennite san
ni sibbala leifenne gabbani leen deeggarre jajjaratti qabnuun ga official wanni daati jechuudha waan ibsatanii taraasa gara biraa hunnu tabira Egyptii fi Turkiin beekamtii Somalilandiin akkattee dura dhaabbatanii jiranii gaa kunoo dhiibbaan geopolitics irra qabu kajuu bal'inaan gaafa biraa sanii gabaafna gaa nu waliin turuu keessaniif ulfaadha akka qophii kana fakkaattu waliin dachaanutti nagaa waaqaa keessa tura. Thank you.